بداخل البطن اصلا. والناس تشوفها بس داخل البطن. انا تاتيني تلبيسه شيطانيه. ايه. Qoma kiyyarraa jalqabee hanga handhuuraa gadiitti sheeyxaanonni huccuu isaanii natti uffisu. Kanaafuu mancaan kun qaama kiyya osoo hin taane huccuu sheeyxaanni natti gonfe kana waraana. Akkuma fiilmii irratti namoonni yeroo waraanaman mul'atu kana keessanis akkasuma soba jechuudha. Wanti hundinuu soba, abjuu sobaati. Sheeyxaana waliin ta'uun nama gowwoomsitan malee karaamaa miti jechuu. Gonkumaa karaamaa miti. Ilmi namaa sibiila qara qabuu fi hangas dheeratuun waraanamee irraa hafuu dhiisitii lilmoonuu osoo qaama namaa keessa seentee nama miti. Namoonni akkanatti gowwoomanii warra imaanni isaanii dadhabaa tahe qofa. Namni biraa wanta akkanaa dhugaadha je'ee hin fudhatu. Yeroo tokko wanta kana osoo raawwadhu balaan narra gahee ture. Wanti na qunname haqiiqaa waan ajaa'ibaati. Rabbiin jazaa isaanii haa kafalu, obboleewwan kiyya warra diinii irratti ciccimoo tahantu jira. Isaan jidduu ammoo kan ani duraan akka diinaatti jibbuu fi amma garuu haalaan jaaladhu, gaaf tokko akkuma barame akka nama of waraanuutti osoo ani ummata gowwoomsuuf yaalaa jiru tasa nutti seene. Balbala darbee "هو الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم" jedhaa tasa nutti ol seene. Yeroo kana sheeyxaanonni na waliin turan kophaa nagatanii na biraa dheessan. Huccuun isaan natti uffisanis narraa mulqame. Ani immoo of wallaalee kufe. Of waraante? Eeyyee, huccuun sheeyxaanonni natti uffisan narraa mulqamnaan mancaan na waraane. Garaacha keessa na lixe. Yeroo kana namoonni na bira turan dafanii gara mana yaalaa na geessan. Baatii 3 guutuu sababa kanaan hospitaala ciise. Humnaan waan of waraaneef baay'ee miidhame. Ayatal kursiin qofti sirratti qaraamnaan kun hundi sirra gahe? Eeyyee, ayatal kursiin qofti narratti qaraamuu isaatiin kun hundi ta'e. Sheeyxaanonni si biraa dheessanii badan jechuu. Sanyiin sheeyxaanaa tokkollee na biratti hin hafne, na baqatan. Allahu akbar. Wanti si ajaa'ibsiisu, eega of waraanee kufeen booda hanga gaafa ta'u wanta gaafas uumame tokkollee hin beeku. Namni gaafas balbala san dabree natti seene eenyu akka ta'e eega ta'uu badheen booda obboleessi kiyya kun isa ta'uu isaa naaf hime. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jedhutti, "إن كيد الشيطان كان ضعيفا", dharti sheeyxaanni dalagu dadhabduudha jedhe. Dhugaadha, dharti sheeyxaanonni dalaganii dadhabdu. Obboleessi kiyya meeshaa sheeyxaana balleessu hidhatee seene. Jecha xiqqoo Rabbiin biratti sadarkaa guddaa qabdu, tan sheeyxaana irratti ammoo akka malee ulfaattu. Dhugaadha, garuu wanti kun hundi uumameellee namoonni si bira turan homaa hin hubanne jechuudha. Wanti nama ajaa'ibsiisu isa kana. Waan tokkollee hin hubanne. Anis eega fayyeen booda hojii sihirii sanitti deebi'e. Yeroo kana hunda namoonni wanta narra gahe kana ilaalchisee sababa gara garaa himaa turan. Anuu silaa dalagaa sihirii tanarraa toobadhee deebi'uudhaa fi balaan narra gahe kun gahaa ture. Inumaayyuu balaan kun wanti narra gaheef dubartiin gaafas yaalaa ture suni xurii laguu irra waan turteef jedhee kijibe. Sheeyxaanotatu akkas jedhi jedhanii na ajajan. Namoonni achi turan ammoo, "Lakkii, dubartiin sun salaataa turte, akkamitti xurii laguu irra osoo jirtu salaatti?" naan jedhan. Anis, "Yoo barbaaddan deemaatii isima irraa dubbii tana qulqulleeffadhaa" jedheen. Kana kan jedhe osoo fayyee hospitaalaa hin bahiniin duratti beeki. Akkuma ani jedhe dubartii tana bira dhaqanii yoo gaafatan, "Eeyyee, dhugaadha, yeroo haalli sun mudate dhangala'aan wahii narraa yaa'aa ture" jetteen. Wanti kun hundi, balaan suni sababa aayatal kursiitiin narra gahuu isaa akka ummatni hin hubanneefi. Yaada isaanii aayatal kursii irraa jijjiiruuf jecha sheeyxaanonni kana qindeessan. Humna ayatal kursiin qabdu akka ummanni hin hubanneefi kan xurii laguutti sababeeffataniif. Jalqaba irratti sababni balaa kanaa aayatal kursii ta'uu anuu hin hubanne. Booda irratti garuu wanti sababni balaa sanii aayatal kursii ta'uu isaa naaf mirkaneessi tokko na mudate. Kunis eega ta'uu badhiin booda sheeyxaanonni narra maraa turan. Haa ta'u malee ani Qur'aana qara'uu jalqabnaan narraa dheeysan. Sheeyxaanonni sirraa baqachuu jalqabanii? Eeyyee, eega ta'uu badheen boodas na sossobanii gara isaaniitti na deebisuuf yaalaa turan. Yeroo kana Qur'aana qara'uu jalqabnaan narraa baqatan. Dhugaadha, faallaa kanaa immoo akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Suuratul Zukruf keessatti jedhu, "ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين", nama Qur'aana irraa dheessu ammoo Rabbiin shayxaana hiriyyaa isaa taasisa. Kabajamtoota hordoftoota keenya, qophiin keenya hin goolabamne. Kanatti aansuun Sheek Daawud eega toobateen booda haala keessa ture, wantoota isatti ulfaatan, walumaa galatti toobaa booda haala jireenya isaa hunda nuuf ibsa, insha Allah. Yeroo gabaabduu qabnu tana keessatti wanta hunda irraa haasa'uu hin dandeenyu. Haa ta'u malee dhimmoota gurguddoo bira dabruun hin danda'amne kaasnee ilaalla. Akkuma beekamu yeroo ammaa kana geemiiwwan yookaan kaardiin ijoolleen ittiin taphattu magaalaa irratti ni argama. Kaardiiwwan kanneen keessaa immoo kan ijoollee daa'imman akkaataa sihiriin itti dalagamu barsiisuuf ta'utu jira. Tapha kaartaati. Ijoolleen hedduu tapha kaartaa kana ni beeku. Fakkeenyaaf, kaartaa ani harkaa qabu kana yoo ilaaltan, kaardii sihirii loltoota mootii sheeyxaanaa, gooftaa jaalalaa, gooftaa du'aa mallattoowwan jedhaman ofirraa qaba. Wantoonni kun hundi meeshaalee sihiriiti. Sheeyxaanota warri sihirii dalagu gabbaru. Wanti nama gaddisiisu meeshaaleen sihirii kunniin dukkaana hunda keessatti ijoolleef gurguramaa jiraachuu isaati. Kana qofaa miti. Asuma biyya teenna Kuweet keessatti kitaabonni sihirii irraa baratan dhoksaa tokko malee gurguramaa jiran. Kana caalaa wanti nama gaddisiisu ammoo biyyoonni Arabaa gariin sihirii dalaguu manneen barnootaa keessatti ijoollee barsiisaa jiran. Kun immoo ifatti Rabbitti kafaruudha. Kun ifatti wanti barbaachisu hundi guutamee fi kufriif ummata gowwoomsuu seera qabeessa taasisuudha. Biyya keenya Kuweet keessatti seerri sihirii dhorku tokko illee hin jiru. Namni tokko qabeenya nama biraa saamuudhaaf yoo ittiin fayyadamin dhorkaa miti jiru. Yoo dhimma akkasiitiif itti fayyadame qofa akkuma yakka birootti himatama. Kanaan alatti akkuma hojii sirrii tokkootti dalagama. Yeroo tokko mee bilbila kana haa fuunu. Hello. Eenyu jedhamta? Hello. Eenyu jedhamta? الو. الو، نعم. معكم. Ummu Faraj jedhama. Hayyee Ummu Faraj, si dhaga'utti jira, yaadni kee maali? تفضلي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. Qophii dhiheessaa jirtan kana ilaalchisee gaafii tokko qaba. Kunis mana kiyya keessa kutaa hojjettuun raftu keessatti wanta qalawaa rasaasaa fakkaatu kan jibriin maramee fannifame arge. Boorsaa gurraacha wayii keessatti arge. Wanti birootis osoo keessa jiraate illee hin beeku. Itti deebi'ee ilaaluun sodaadhe. Wanti kun sihiriidha moo waan sodaa wayii ofirraa ittisuuf hojjechiifatte jenna. Dhiifama yoo isinitti dheeresseef, maal godhuu akka qabu waan wallaaleef. Hayyee hayyee, rakkoon hin jiru. Dhiifama, silaa gaafii birootis ni qabaayyuu. Gaafadhu. Daa'ima waggaa 2 qaba. Daa'imti tun halkan waan sodaattuuf na waliin kutaa kiyya keessa hin bultu. Kutaa biraa obboleewwan isii bira deemtee rafti. Kuni hoo waan sihirii walii wal qabatuu danda'u? Kutaa hirribaa kiyya keessatti sihiriin dalagamee jira jechuudha. Hayyee Ummu Faraj, gaafii kee qajeellotti hubannee jira. Yeroon qabnu hedduu gabaabduu waan taateef dhiifama. Daa'ima teetiif yaala barbaachisa. Haakima saayikaatiristii yookaan ammoo sheeka Quraana qofa qara'uun ruqiyyaa tolchu bira geessuu qabda. Gaafiin kee haqiiqatti deebisaa kan barbaadu. Waan nuuf bilbilteef hedduu galatoomi. Sheek Daawud, akkuma waliin dhageenyetti obbolittiin teenya wanta jibriitti guduunfame mana isii keessatti arguu nuuf himte. Akkuma kana yeroo garii ammoo kaafuraa fi callee haala saniin hidhanii fannisu. Yoo fedhan ammoo lakkoofsaa fi barreeffama namaaf hin galle katabanii mormatti yookiin harkatti nama hidhachiisan. Wantoonni kunniin maali? Wantoonni kun hundi sihirii waliin wal qabatu. Keessattuu wanti hidhamu haala adda addaatiin guduunfanii hidhan kunniin sihiriidha. Xalaasima yookaan barreeffama sihiriitiin fayyaa argachuun yookaan yaalamuun Quraanaa fi hadiisa keessa illee hin jiru. Xalaasimni kitaabota warra sihirii keessatti qofa argama. Xalaasima kana barreeffamni isaa namaaf hin galu. Wanti xalaasima irratti barreeffamu kun maal inni? Wanti namaaf hin gallee fi wanti achirratti barreeffamu maqaa sheexaanotaa fa'a waan ta'eefi yookaan ammoo lakkoofsa koodii sheexaanotaattu barreeffama. Maqaa sheexaanotaa fi lakkoofsa koodii jaraati jechuudha. Eeyyeen, maqaan sheexaanotaa lakkoofsaan ni katabama. Walumaa galatti wanti ani uummata akeekkachiisuu barbaadu, namoonni wanta kana barreessan saahirtoota waan ta'aniif bira hin deeminaa isiniin jedha. Baay'ee gaariidha. Sheek Daawud, yeroo ati sihirii dalagaa turtetti namoota akkamitittu baay'inaan si bira dhufaa ture? Dubartoota. Kun akkamitti ta'uu danda'e? Yeroo baay'ee dhiira caalaa dubartoonni sihiriif falfalatti amanu. Dubartiin yeroo hedduu wantoota salphaa ta'aniin sobamu. Fakkeenyaaf, abbaan warraa isii akka isii jaalatuuf jecha warra sihirii dalagu bira dhaqxi. Wanti nama ajaa'ibsiisu, dubartiin tun tan abbaan warraa duraanuu kabajaa fi jaalala isii qabu fa'aa ta'uu dandeessi. Haa ta'u malee na bira dhufuudhaan jaarsi kiyya caalatti akka na jaalatu barbaada naan jetti. Wanti nama gaddisiisu ammoo kana booda harka sheexaanaatti waan kuftuuf jaalalaa fi kabajaa jaarsi isii dur qabuuf hunda dhabdi. Inumaayyuu abbaa warraa isiyyuu ni dhabdi jechuudha. Kanaaf Rabbiin Suuratul Baqaraa keessatti: فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه، shayxaanota irraa wanta jaarsaa fi jaartii gargar baasu baratu nuun jedha. Eeyyee, yeroo hedduu haala kanatu isaan mudata. Anis wanta jaarsa keessa jaalachiisu jechuun sihirii tolchaaf. As biratti wanti nama gaddisiisu tokko, saahirtoonni gariin wanta kana dubartiidhaa fi dalaguun duratti akka isiin isaan waliin zinaa dalagdu akka ulaagaa tokkootti gaafatu. Saahirtichi akka zinaa isa waliin dalagduuf isii gaafata? Eeyyee, wanti siif dalagamu kun akka hojjetu yookaan ammoo falfalli akka inni si jibbuuf duraan dalagame akka si hiikamu yoo feete na waliin zinaa dalaguu qabda jedhaniin. Fakkeenyaaf, jaarsi kee dubartii biroo waliin wal qunnamtii godhuu akka hin dandeenye siif godha. Kana godhuuf garuu jalqaba wanta an si ajaju fayyamamtuu tahuu qabda jedhaniin. Kana jechuun zinaa na waliin dalagi jechuudha. Kun haqiiqaa balaa guddaadha. Kan biroo ammoo jinnitu dhahe yookaan ammoo dhibee kuffisuu qabate jechuun gara kiyya fidu. Kana kan himatu ijoollee shamarraniiti. Shamarran illee si bira ni dhufu? Eeyyen, shamarran xixiqqoon illee jinnii fi budatu na nyaate jechuun na bira dhufan. Gama biraatiin ammoo haawwaliin gurguddoo ta'anis warri imaanni isaanii laafaatis ni dhufu. Irra hedduun isaanii garuu warra of tuulu, ni boonu. Dubartoonni akkasii kun warra diinii irraa fagaate jechuudha. Eeyyee, wanti si ajaa'ibsiisu dubartoonni kunniin hedduun isaanii Jinniin bakka aruuzaa fi hammaama keessatti yeroo qaama dhiqatan isaan lakkafa. Kun akkamitti akka ta'e ibsuu ni danda'a. Dhiifama Sheek Daawud, yeroo tokko bilbila telefoonaa fuunuuti. Sarara telefoonaa irra Sheek Ali Yaasintu jira. Hayyee Sheek Ali. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياك الله شيخ علي. Jalqaba irratti qophii akkaan barbaachisaa ta'e haala kanaan dhiyeessuu keessaniif hedduu galatooma. Rabbiin khayrii dalagaa jirtaniif jazaa keessan isin haa kafalu. Siifis Rabbiin jazaatee siif haa kafalu Sheek Ali. Balaa sihirii fi falfala dalaguu ummata keenya keessatti babal'ate kana ilaalchisee namoota ummanni hubannoo gahaa akka argatuuf halkanii guyyaa barsiisaa jiran keessaa atin adda dureedha. Rabbiin sirra haa jaalatu. Itti fufi. Rabbiin dalagaa fi haasaa keenya ikhlaasa keessa nuuf haa kaayu. Aamiin Sheek Ali, yaada kee itti fufi. Hayyee, jalqaba badii fi balaa saayirtoonni dalagan irraa Rabbiin musliimoota akka tiisu kadhaaf. Saayirtoonni kun ummata keenya irratti balaa cimaa hawaasa diiguu fidaa jiru. Jarri kun warra Rabbitti kafaree fi yakkamtoota. Dhimmoota diinii xixiqqoo irratti qofa osoo hin ta'in dhimmoota aqidaa hundee ta'an irrattis rakkoo guddaa uumanii jiru. Siiriin balaa hamaadha. Innuu mataan isaa dhukkuba hamaadha. Akkuma obboleessa keenya Sheekh Daawud ibse, Rabbi birattis dilii guddaa. Sihiriin wanta nama tokko qofa irratti daangeffamee hafuu miti. Balaa maatii fi hawaasa diigu. Diiggaa, jibbiinsa, garjabeenyaa fi wal balleessuu babal'isa. Waa hunda caalaa immoo diinii fi aqidaa summeessa. Aalimoonni akka jedhanitti sihiriin wantoota diinii keessaa nama baasan jidduu isa guddaadha. Wanti an daawwattootaaf ibsuu barbaadu maaliif sihiriin dalagaa islaamummaa keessaa nama baasu ta'e kan jiru. Sihirii barachuuf jalqaba Rabbitti kafaruu qabda. Namni tokko saahira ta'uu kan danda'u Quraana Rabbii najaasaan dhiituu qaba. Shayxaanaaf silatii galchuutu isarra jira. Rabbitti kafaruu qabda. Sheekh Nabil, yeroon keessan gabaabduu ta'uu ni hubadha. Haa ta'uuti dhimma kanarratti yeroo muraasa naaf hayyamtee dhaamsa ummataaf dabarsuu barbaada. Abshiir, itti fufi. Sihirii ilaalchisee wanti yeroo hedduu irra deddeebi'amee himamuu fi balaan guddaan warra sihiriin halaala jechuun hawaasa dhamaasutu jira. Fakkeenyaaf sihirii sihiriidhaan hiikuu wanta jedhamu kana. Eeyyee, jarri kun hadiisa kam daliila akka godhatan hin beeku. Akkuma beekamu ulamaa'in gurguddoon duriitis tahee warri ammaatis sihiriin dalagaa haraamaa ta'uu walii galanii jiru. Sheekh Daawud akka dansatti ibse. Namni tokko Rabbitti osoo hin kafarin dura sihirii dalaguu hin danda'u. Kana hubatee itti seena. Sihirii sihiriidhaan hiikuun ni danda'ama yoo jenne ammoo kufriif murteeffame jechuudha. Kanuma. Shayxaanonni saayirtootaaf kan ajajaman yoo isaan Rabbitti kafaran qofa. Mana fincaaniitu wanti seenaniif of najiseessanii Rabbitti kafaruu isaanii dalagaadhaan shayxaanatti mul'isuuf. Shayxaanni maaliif isaanii ajajamuu akka barbaade of gaafachuu qabna. Wanti shayxaanni barbaadu ilma namaa badii irratti deeggaruu fi hordoftoota baay'ifachuudha. Akkuma Sheekh Daawud nuuf hime, shayxaanonni wanti horii yookaan lukkuu gurraattii jechuun ajajaniif akka isaan horii san maqaa Rabbiitiin alatti shayxaanaaf wareeganiif. Kana barbaadu. Kun ammoo sihiriidha. Akkuma beekamu sababa tiitisaatiin namni tokko jannata yoo seenu kan biraa immoo azaaba gale. Wanti inni silatii shayxaanaaf kennu wanta xiqqoo taatus Rabbitti sharrakuu isaatiin ibidda seena. Wanti shayxaanni barbaadus akka ilmi namaa Rabbitti kafaree isa waliin ibidda seenu. Akka isinitti dheereessanii hubadha. Wanta tokko qofa jeetiin xumura. Sihirii sihiriidhaan hiikuun ni danda'ama jechuun shari'aan Rabbii wal faalliste akka jechuuti. Dhugaa jette. Quraanaa fi hadiisa keessatti akkuma ibsame namni saahira bira deeme kafaree jira ja'a. Hadiisa biraa keessatti ammoo namni saahira bira dhaqee salaanni isaa guyyaa 40f irraan qeebalamtu ja'a. Kun hundi nama sihirii dalagu bira deemuu qofaaf hubadhu. Itti amanus itti amanuu dhabuus deemuu qofaaf guyyaa 40 guutuu ibaadaan isa irraan qeebalamtu ja'a hadiisni. Wanta saahirtichi itti hime dhugaadha jee yoo amane ammoo Rabbitti kafare jechuudha. Shari'aan adabbiin nama sihirii dalaguu seefiidhaan morma irraa muruu murteessa. Walumaa galatti shari'aan akka jiru warra sihirii dalagu bira hin dhaqina. Yoo deemtan ammoo guyyaa 40 guutuu salaanni keessan isinirraan qeebalamu. Wanta saahirtichi siin jee dhugaadha jettee yoo amante ammoo islaamummaa keessaa baate jechuudha. Nuti si galatoonfanna. Baarakallaahu fiik. Egaa Sheek Aliin qabxiilee akkaan barbaachisan kaasuun dhaamsa bareedaa nuuf dabarse. Rabbiin isarraa haa jaalatu. Akkuma jalqaba ibsuuf yaaletti Sheek Aliin hayyoota dhimma kana bal'inaan ummata barsiisaa jiran keessaa adda dureedha. Qabxiilee Sheek Aliin kaase jiddu sihirii sihiriidhaan hiikuun ni danda'ama wanti jedhu sirrii akka hin ta'in ragaa waliin nuuf ibsee jira. عمل الشيطان، فلا يجوز فك السحر بسحر مثله أبدا. وشيخ، الآن لأن الوقت ضاق علينا، كيف انتقلت من هذه المرحلة إلى مرحلة